Seenaa dubartii hojiirra aryamtee. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunduma keessaniif haa ta'u jechaa guyyaarraallee seenaa bareedaa tokko isiniif qabadheen dhiyaatteeraatii. Hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabiskiraayib gochuun na waliin tura. Dubbisuun isin waliin kanan turu anis Gammachiis Tashoomeedha. Keessumaayyuu yeroo ammaa kanatti baratanii eebbifamanii hojii argachuun abjuu namatti ta'aa jira. Baratee barnootaan kan milkaa'erra otoon baratiin hojiitti kan milkaa'etu baay'ata. Bara kana hojii argachuu miti waraqaa eenyummaa ofii biyya sana keessa jiraachuu namaaf ibsu ganda tokko deemanii argachuun baatiiwwan hedduu yeroo lakkoofsisu irra geenyeera. Hojii argachuun immoo hagam akka jabaatu kanumarraa hubachuun xiinxaluun salphaadha. Yeroo ammaa kana keessatti namni baratee ogummaa tokko qabatee hojii argachuu barbaade karaa jal'aa ta'e tokko filachuun dirqama isaati. Sanan ala garuu qulqullummaadhaan dorgomeen hojii argadheen jireenya koo ittiin fufsiisa jedhanii yaaduun umurii ofii irratti dulluma dabala. Maarree dhalli namaas jaallatees otoo hin jaallatiin karaa jal'aa kana filachaa jira. Waa malee anis durseen seenaa kana isiniif hin qoonne. Dhaabbata dhuunfaa giddu galeessaan namoota 50 of jalatti qacaree hojjechiisaa dinagdeesaa gaggeeffatu tokkotu jira. Dhaabbata kana akka hogganaatti bakka bu'anii kan hojjetan obbolaa lamaan hangafaa fi eegoodha. Maarree gurbaan inni hangafti kun isa dhiiraa maallaqa gaafachaa ishee dubartii waliin ciisaa hojjettoota 50 kana itti gaafatamummaadhaan guutee hojjechiifata. Kana lamaan keessaa tokko namni hin raawwanne dhaabbata kana keessatti gonkumaa qacaramuu hin danda'u. Haa ta'uutii garuu booddee irratti hojjettoonni qacaraman kunneen abbaa gurbaa kanaa biratti af gaaffii gaafatamu darbaniiti hojii kana hojjetu jechuudha. Maarree daandii kanaan dubartii dhaabbata kana keessatti qacaramtetu jira. Dubartiin kun barnoota isheetti qaxaleedha. Qabxii guddaa qabdi. Haa ta'uuti garuu qabxii qabaattus akka ga'umsa isheetti hojii argachuu hin dandeenye. Maatiin ishee harka qalleeyyii kan dhukkubsatan yeroon hojii qabattee rakkina isaanii gahuufiif waan feetuuf qormaata dabartee af gaaffii erga xumurtee booda na waliin ciisuun dirqama keedha jedhee hogganaan dhaabbata kanaa ni gaafata. Hojii hedduu carraa baay'ee yaaltee waan dadhabdeef haatii fi abbaan koo obbolaan koo otoo beela'anii otoo dhukkubsatanii ija isaanii dhabuu koorra tole jechuun naaf wayya jettee gurbaa kana waliin ciistee kabaja ishee jalqabaa fudhate. Sanyiin kormaasaas ishee keessatti hafee guyyaa hojii eegalte kana daa'imnis gadameessa ishee keessa jiraate. Maarreegaa icciitii kana kan beeku isheedha. Dhiira gara biraas hin beektu. Waadaa dhiigaa kan falteetu hojii kana eegalte. Naannoo waggaa 2 dhaabbata kana keessa erga hojjettee booda ishee fi hiriyoonni ishee dhaabbata sana keessa hojjetan hogganaa yookiin immoo gurbaa kana waliin biyya biraa deemanii 7 leenjii akka leenji'aniif imaammanni ni baha. Yeroo kanatti dubartiin kun daa'ima ishee maatii ishee dhiistee gara leenjii kanaa deemte. Maarreegaa bakka leenjiitti dubartiin qofaa yoo taate rakkoo garaa garaatu irra mudata mitiire. Hogganaan dhaabbata kanaa yookiin immoo dargaggeessi kun dubartoota waliin deemeen hunda waliin erga ciisee booda si waliinis si'a lammataaf nan ciisaa jedhee gaafateeni. Dura hojii qabachuuf jedheen fedha koo malee sifaana ciiseen daa'ima godhadhe. Dhimma koos ta'e dhimma daa'ima koo guyyaa tokkoof illee godhattee hin beektu. Maatii koof jedheen jireenyan gadi jedhetti ati immoo ittuu na cabsite. Amma immoo maalaa ta'uuf maal dabalachuuf jedheen si waliin ciisaa jettee yeroo gaafatuuni na waliin hin ciistu taanaan har'as harka kiyya keessa waan jirtuuf hojiima qabdu maatii kee kan ittiin yaaltu daa'ima kee kana kan ittiin guddisturraa sin ari'aa jireenyi kee duwwaa ta'aa si ari'uu qofa otoo hin taane biyya kana keessatti bakka tokkotti iyyuu qacaramte akka ati hin hojjenne nan si godhaa jedhee itti fokkore. Yeroo isheen dittuunii waajjira sana keessa kan hojjetan dubartoonni gara biraa isa waliin ciisu argatteetimoo sanuu haadha mucaa taatee jedhanii
قبتي قبو مجاشين قبتي كانساتو هاگا كاناتي نمني بيكوين جرو ماريشينيس هجينكي نتيافا دائم نيكو بيلها ماتينكو اكوب ستاني لبون ساني عدرقو مالي اني لمتا سيوليجيسين دوغنگراكو كاليسا الرندي بيوجيتي قربا كانتي انيس آريدان اكوما بكالينجي كانادي بيتي انغو ساتي فيدامي دوبرتي كانا آرياو يرو كانت شينيس كيسا هجي كانوان بيكتوف تليا آريامو قبتي ابا قربا كانا براديم تيم ابا دابا تيجاجي چودام يرو كانت انيس مالبالي سيتي داري امدي جده يرو قافتو كانان دورا هجي كجرموف ارغن درقومي قرماتا دربي بودا نوالينج استمالي هجي كاننجل تجده ماتينكو همبيلئين لقوب ستاني نجلاندو انجدين والينج إيسي دائم نساء قدمي ساكو كيس ستفي وطو اني قوياتو كلي غرقالينهين الالين دائما كونده أمس يرو لينجي كان ديمني نوالينج استمالي جيشون ندرق سيسنان نندده يرونجلو سيناري انانجده أكوم أفانسات اندوبتي كنو تليانا فرسي اني دائما سانكو تسا هاتي فبانكو افدي انا مالين قباني وبولاكو كمبرسيسو انا دا مالو نتين ديزينا جتي أبا ساقا فتيم يرو كان أبا نسباي إيغدون إلمساني وفتوامني هقار راتي كننفوني أتيم إدا منهجي كانكي ستي غوشاكنا وثوراواتو تييم يوكين مجأيو كانفودي ولنجراتو يوكين مو هجي كانكت إيسي بككي مجأيو كانمبوسا جتي قافتيني درقاكيسيكوني دوبرتي دائما قبدو أكاميتين فودا سنمو كانمفودو سميتي كاننا فيلتو جتي أبا ساتيف ديبسيم أبا نساس هر آبودي فرطو منهجي هندا هر كوتي نافتي بسي دالكو كيسا غوشاكنا نمنا راواتو أكجراتو ينبرباتو قبينيا كانس يون أني دوئي هرچو كنندو أبوليتي كيفي دائما انت لكنا راتي دلتي دا هر آكاسي انت لكون هجنا واجرا كناتي أتمونا غاتي جدي دوبي فالاكو ديم يرو تكو تكو دوبي ساساني كيستي ورين أدي ملكاين جيچون وانتا يادنين وانتا أبجودنين galmagahu qofamiti dabbu dogongoro firra barachu hoji sirriyo jechunille milka uda yerotti jedani tujram marre sena dubarti kana ke setti karawatis kanu madam dogongoro shi kale sarra barate dandi sirrira dabatte hoji dande tv bekum sheni she madalu argatte kanan umni gurba kanas darbin namaratte darbe umasa arada gara garan kufise dandi rat sambise egan jalatam tu ta fardof tu ta kopi oramea tu uniform kopin guyara sinif kabate kanuma fakatim akasina rabartanif huban no jimate to korar gatan homa shakki to kollein gabu yo jalatan like share gochunade karajecha kopi sina member siso garbarati nangolet tebnutti pakkajerta maran turti gari sinif nawa yero gari yo markana flatta